Ani moo ani Yoo nan Wanti kun dhugaa kee maa irra waliin dhiisu. Anaaf Mustariyaa. dhugaa dhalummaa keenya wal agarsiisu. Mustariyaa. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Ususiin si jee kaamera kana yoo tidhoostee jiraatte mana kana keessa yoo nifin ani coota na gabbaasee ani ammaan tana mana kiyya jirti isiin tuni naraa deemii asitti roorrisne gaa'e yeroo roon nama ofirraa nama gabbaasuudha malee mush mana keessa nama roorrisu miti yoo nifin isa ofirraa gabbaase intala dhalaati akkam taate iyyee isiin hiree badduu akkatti seentu feeta saa wanni hireen nama Ani dhaqaa moo namaa ani maala ani ani eeywa. Ibsini ani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota Maammee Tube akkam nagayaa fi keessanii jajjabaa isinii jecha har'aan tana Maammeedhaaf piraankii lammaffaa oo sadaffaa isarratti yaani chaanaala isaa irratti argameetiin jira. Har'allee egaa manuma Ummu Kaanusitti piraankii addaa takkaan dalaguuf deema kaameeraa naa dhoysi na eegi naan jee jira. Ani egaa faduulii naan hin jayina takki immoo yaa kijibduu yaa ta kaameeraa dhoysite tuni nan arrabsinaadha. Maaliif ani dirqama waan namni godhi jee godheetuma bika kan sanitti argamuun barbaada. Yoo shira taate shira yoo shira hin taanes waliin irra dhaabbachuudha inshaallah yoo rabbi jee egaa piraankii akkam akka dalaguun Ummu Kaanus irratti hin beeku. Ummu Kaanus mana hirriiba isii irra jirti. Ani immoo mana kana keessaan jira. Imaan immoo mana gamasii jirti. Saniifuu egaa anis piraankii kana dhoyseefitiin gizeen dhoyseef kaameeraa dhoyseefi taa'ee telefoona kee qabee qabadhee taa'ee jana jana inninis gaa gizee dhufe piraankii akkam akka ta'u waliin daawwannaa maameetuuf jajjabeessaa bira dhaabbadhaa like share godhaa akkas jajjabeessaa mucaa kana bira dhaabbadhaa isin jaa hanga viidiyoo biraatti wal deebinu nafaan turaan isin jaa baay'ee. Akkas jechuudha kunoo kaameeraa dhoyseefitiin jira kaameeraa haala kanaan dhoyseefitiin jira hanga inni dhufu an taa'eetiin gaa asitti nafaana tura waan hundaaf. Hossein. Kenoo dhufsi jirta. Ee dhoyse. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan daawwataa jirtan akkam fayyaa keessan isin jecha kun dhugaarra biraankii addaatiin isin dhufnee jira. Biraankii kun maal yoo jettan ma hojii tura. Akka naan arrabsine arrabti. Dhaa'ina arrabsinaan isii tana arrabsinaan. Ee naan tuqina. Afaan siyaa. Siyaa. Yaa beelee. Afaan tura. Mustariya. Wanni si barbaade. Maammeetu. أهلين كانت حبيبي. وعليكم السلام خالص. والله الحمد لله. أهلين كانت حبيبي. Jirta. أيه الحمد لله. والله الحمد لله. Eessaa waa jirra? أنا اسمع لنا في مكان. Nagaan. والله الحمد لله. كم ilma guddatte? Ilmoo maashaallah guddataa. ما شاء الله ما شاء الله. Rifata jira. Nama baay'ee yaar. كانوس نونو نبي تامجي ما شاء الله. Imaan. Eesseerti. Kottu hattee. في مغادير. الحمد لله لا خلاص يا خلاص صح؟ لا خلاص صح؟ لا إلا خلاص. إيمانا زرتمتي إيه خلاص جرت ما برا اسمي ولدتي متى ستي في بر. إيماني واسطتي ما أي ما ولدتي متى ليش ما سرانتي متى من قدر ما قدرت أنا تيمي هذا صار أنا جنكتي ما فرا يعني من قدون تكون قبل جانبتي أكسم جد ما ندان ليش أنا زي تقول البيت أبوي ما ليش خلاص صح دوارا كسمتي تلفون خير قبل أبا خان أبا فيديو ورايوسن أكم فيديو رقف تلفون خير رقم خير كته akkasumatti himte yaani anuu kolonii hundi himeetiin jira akkasumatti hin dhufe. طيب ما ستي مثلا. Yaani umma kaanus rakkoon irratti of jirti. Yaani eega dhalatte kana guutuu yaani haala na jengu jirti. Huccuu si nama ciisiisti. Yaani waan akkanaa yaani akka malee natti himatte. Hin beeknu anuu ajaa'ibee ta'an umma kaanus waan akkanallee nama hin gootu. Mee hin gaafadha jeetu waan dhufe har'a. Ati guddoo tana asu anuu mana kanaan jiraate eegumaan an kutee uummata irratti oofuu jirta asu. Akka meeqaan an kutee mana kana irtaa isa kutteetuu karee qofa haga ganda deemte malee. Maalitti hin beeku mucoon akkana itti Roorroo haasa'u. maaf inni irratti ofaas na takkaffaa. Inni ajaa'iba. Yaani nama hin qabu. Tanaaf Nama manatti qabu biyya oftee. kana keessa jettee nu bira dabartee gisee dhiiratti himattu maal jechuudha? Siraan eegamu wanni kana. Siin kana hunda jettee yaani gocha gisee waan akkana dhageenye ajaa'ibee waan. Wallaahi laazim isin lachuutu ajaa'iba qabda. Laatu ajaa'ibaan baay'isuu waan nuti himate. Jijjiiraan dhalaan takka kan gabbaatee hamtuu ta'e sirraa himatti. Maal irraa himatti maal isii godhe wallaahi laazim waan takka isiin goone. Xayyibtuu hooloo qabu caa dawwaltee. Ani takkaa hojii mijooti yaana adeetteetuun beektu asmaan. Booda isiin dhufu jira san booda gisee yoo heddummatte qassaalatti hin naqa. Ganama kaatee faxara naaf goote haa galatomtu asna dhiimaan waan akkana raawun eegu ani himattii hojii takkaffaa. Wallaahi laazim maal taatan isin lachuun. Ani hin beekne anuu akkanuma jetti. Ni jirti immoo iduu ta'e isiinis ni amna kaa. Imaan. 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 Hayya. Imaan. Kokkaa maali kaa? Kuntu kakkaluun maali kaa? Wanti himadhu haa qafe. Maali batti sawsati? Maali batti? Hayiwaana yoo dhuftan. Nagaa miti. Dhageen Alhamdulillah. battan Numa jiraa mee sabban. Battan dhuftan. Dhuftan illee viidiyoon jedhan jettan. Dhufnee qonnaarra. Waan atinatti himsanii fi himuu dhufee fi bar. Maal? Maali? Atinatti himne kan ani takalee amma kaanu sajjan gitaa rakkoon irratti of jirti. Huccuu namni sisii rooroo guddoon ta'uu jirti kan jedhe. Anaa fi asistemar guyyuma takka olaa garee malee san booda deebinee olaa garee beena. Aayaa badde abbo. Ati isaanitti ergine telefoonaan ati maaseeji nan. Ana nama kayyoo nu qabaa bilisa kee. Maal Rooroo maaliin akka Maal taate? Maal taate ayi? Maal taatee usususus? Ati maali waa'ee ani ilmoo tana galee takkaa hojii isii miiccee ni beektaa? Takkaffaa. Yaanni keessan naaf hin galee maal naan jechuu Laa jirtan. hojii isii miiccee ni beektaa? Takkaa hojii na miiccisiistii maali na gootii narra hodisteettee akka fa'aa nama dawwaltee isa ni himatta. Ani isaan beekuun isa dawwalee himadha. Mana kana Koo akkas nu gootee akkamittiin akkana jaasu. Ani Atinatti akkasii himne maaseeji nan takaan jedhe. Ayyo si. Ayyo sana barooti si. Ani moo Umma kaansa jengite umma kaansa kana goote anu ani anas umma kaansa dubbata jedhan dhufne nama. ani kootu narraa dhorke jeetiin siif himi. Ayi waan kana Jinni dha duba si. Inni kijibanii abbuleetii jiran akkana isaan guyyuma takkaan arge guyyumaan asii viidiyoo hojjetaniin isa malee na arge Aayaa isaan. addaa ison. Ee kaa mucoon eessa si agarte diska jiba murraa diska kaashi. Eessa si agarte? Eessa si agarte kijiba guddaa kana fuutee irraan kaa'e mucoo irra. Ammaa Agartee ni beekta. Hin beekuun isaan Isaan beekta. gara lammaffaan arge. Ee agartee bira. Waan dhugaati laafii jira. Karaa deemaa isaa ta'u. Raqaba Ni jira raqamni si bira ni jira. Ni jira. Wantu Ayyee ni kootu jira. as baasee agarsiisa anas jee. Mucoo miskiin irra dubbii fiddee. Isin jee isinatti himate wayi. Hijibarra haa isinatti Ee himate. kijiba irra kaayisee. Yaa Rabbi maal karaa deemaa isaa ta'u. Kulani maal taate? Maal Mucoo taate? intal dhalaa gara rooroo fiddee mucoo intal bira jiraattu bira wal lolchiisuu deemta. Si jalaan deemaa naan jettan. Si jalaan Si jalaan deemaa. Afaan kee. Si jalaan deemaa. Bilbila kee banii agarsiisi. Ani raqama isaa kan qabu. Ani fidi of sharee dhiyeenya kanaan qabu. Ka addaa raqabatte akkam arganii. Saataan akka battee. Si jalaan deemaa naan jettan mana qabu si jalaan deemaa naan jettan maqaan sun duwwaa. Dhugaa miti mustara anaa amantamu isaan amantaan isaan hin beeka. Raqama keessa Maal ta'e taate maal taate? maal taate maal hin taane maal hin taane mucoo sana irratti kan roorroofa. Sooshaal miidiyaa irra namni ammaan tana wal bara ani maalitti hin beekan? Sooshaal miidiyaa Sooshaal miidiyaa irra wal baruus mustara ani feesbuuka isaatiin hin qabu immoo isaatiin hin qabu waan Ni tokko isaan rakkatee hin qabu. maal naan dhufee ana bariyyummaa dhufee. Obboleeyyummaaf dhuftu duboo. Kana jennaan maal dhufee bara. torba Anu. meeqa? Torba meeqa. Yaa isin beeku Ani kijibaa kanaan irraa dabitamaa. Ani kijibaa kanaan irraa dabe akka kijibaa kanaa fi roorroo kanaan irra hin deemtuun barbaadu ani. Ooyee mataa kee. Mustariyaan akka obboleettii teetti si hojii jiraachaa jirti miidha nama biroo ta'e dabalsiifattee jiru innis mana kana jirraa miti mustariyaan keefi waan akkanaa yaaddi. Hiyyaattu kaa isa amma duraan akka nama biraatti fiin himee beekaa fiin isaa hima. Saniif haala kaa isatiin beekaa isa fiin. Nam sadii. Nam sadii ni Shaayii falmita. lama. Tokkicha nam sadii ni falmita. Ati waan qabdaa isa qorina maal taate? Ni qabu abdaa. Eh, maal taate? Kubaan qabee kijiba keeti kijiba sirraan bareedu. Kijiba isaati. Ee kijiba isaati. Hin amanii. Ati aslan akkamitti isaa amantaan amanuuti ta'e. Hin amanne bara dubbiin mataa keessa na yaadee hin Inni Meeshaa roorroon roorristii ni beeka akka akkasii. Seen beeku haa akkata isaa haa ilmi namaa kun wajji jiraataa miti yoo numaan haa afaan faas jedhe deeffadhee siinii lola akka yaani obboleessi kanarra xiqqootti lolee si ergadda. Maal taate maaf waliin La ankoon na jaabsu jira maal taate? Leesh maal see jaabsisti? Na ibsina keefati. Akka nu Ani dubbii akkanaa kun wajjin deemina. Muhammad walla dubbiin tun dubbii dhugaa taate si kabaja kabajoo ni qabna. La la si jaabu jira maal taate koon na. Maaliin ta'e uumaan takka hin taane fayyaa nagayaa qaba. Amma- Intala lattee numa roorrisu waan roorrootii miti. Amma Anaaf nagayaa. isaaf gorgonama akkanuma. Amma dhagaa dhiisaadha. Isin leesh amma isin fi walloltan. Ayi kijibii maaliif kijibadha? Maal kijibii jaa inni ta'i? Isaa hojii kan lolu fadha. Leesh isaa wajjin oolta maal quba qabda? Uumaa waan takka illee quban qabu. Maal wajjin oolta wajjin oolta? Jechi kaa yeroo duraa yoo hojii jecheetii. Ni una seenne ni una agarre guyyaa tokko naa Yoo dhugaa taate bilbila isiitti naqeetu nu agarsiisu miisheejii jirtu nu agarsiisu. Miseejii jirtu tokko taas agarsiisa. Ammaan tana amma ishee Muhammad. Maqaan immoo balleessuuf. Akkasii tamaa Maamad. Maqaan sun dhugatti biraankii goonee jira. Maal gara galchisan atuma jira. Piraankii maali boo piraankii maali asuu isaati? Piraankii hin jeen maal teessa? Piraankii mee. Maqaan kaameraa. Biraankii maali? Imaan goonee dhufnee kaameraa. Biraanki nama waliin fituu jira ammaas takka biraanki jaa'ee nama waliin fituu na isee erga mana. Ati akkamitti akkana jetta? Silaaman Ani kan akkasiin goone na beektu mustaqbal waan akkasii hin dalagaan. Piraankii isin naa dhooysin aan jaaba. Biraanki maali? Namni waa hunda kaameera wadoonfatee mush biraanki jee namatti as gara galchee faradaa nama irra kaa'u nurraa Kunoo dhiisaa faradaa waan lafa faradaa kunoo fidatee jira. Gaafa Amma michoota na silaa argatanii yoo hiyyeessa dha Mana keessa dhufti. Amma na gara galchisan biraankii. Piraankii maali waan takka quban qaban piraankii walaa jenni walaa waan takkaan. Mustariyaa Faradaan deddeema jechuudha inni. Si ciraachisutti hin jiru anaa kee ulaarraa Anaaf banaafi. isii wal lolchistee maal argattaati? Atuma nyaata kanaan finne. Ani moo ani Hai. ani Amma na gara galchite ni dubbii. manaama dadaan dhugiin. Hai. Waan teessa inni. Piraankuma wooma takkaan quban qabuan. Mustariyaa gizee kana seenee dhooyfatee gizee kana akkana godhee waan takka irraa quban qabuan. Naaman. Dhugaa naaman yani hunoo isarraa dalagaa isaati. Dubbii waliin lallaayitee waliin marqiteeme akka waliin marqitee akka shuuroo goote keessaa kutadhuu beeka. Amma dubbiin na deebisee jechuudha. Dubbii maaliif sirra deebisan? Nyaata kanallee isin naa fide, keemarallee isin naa dhoyse, waan hunda isii. Kameeraa kuulan isii dhoosite. Isin naa dhoyse. Dubartii akka biraanki jedhee. Ayyoo isin. Hiyyeessi ari'oo ani maali? Nyaata kanallee Animo isin naa fide. mustariyaa animo. Yoo nan Hoo wanti kun dhugaatiin maa irra waliin dhiisu? Anaaf Mustariyaa. dhalummaa keenya wal agarsiisa. Mustariyaa. Na dhoosima. Na dhaggeeffadhu. Ususiin si jee kameeraa kana yoo dhoostee jiraatte mana kana keessa yoo nifin hancoota na gabbaasee ari'ee ammaan tana mana kiyya erti isiin tuni naraa deemii asitti roorrisne gaa'ee roorroon nama ofirraa nama gabbaasuudha malee mush mana keessa nama roorrisu miti yoo nifin isin ofirraa gabbaase intala dhalaati akkam taate hiyyeessiin hiree badduu akkatti seentu feeta saa wanni hireen nama Animo yaqaa namaa ani si bira ta'an turre mana kana naa dhufu naa garte. Ati sinarraa qabda. Maammadii Sinarraa siyaa qabda isin jee. Isaa amantanii asii wajjin hin lolutu. Ajaa'iba maaliitiin qaba asii wajjin hin lolaa ture. Laa lolni ammoo lolni amaan. Akkasoo ta'e isiitu faradaan deddeemaa jechuudha. Isiitu biraankii Maaliif nama fide. faradan irra teesse? Yaada kanaa isin naa fide. Ani siree waan takka illee waan takka irraa quban qabu yaa mustariyaa nurraatti dubbadhu qabu jaafa ni beektaa miti. Maal mana akkanaa calma jettee faradaan hin deddeemine. Waan takka illee waan hin haasee qabu. Ampuulanii waan akkanaa hawa kana beektinaan hin jeena. An deebitee isiitu kun yaadaraa fi gizee mustariyaa. Kolan ajaa'ibsi jaachuun kolan Kuulanii maaliif si ajaa'ibsu kuulanii dhuga dubbatti dhugaa irra dubbatti. Hayyaa haasani meetu isaan fidisna. Hayyaa haasame. Waan lafaa soonaan maaliin haasoo ansi hojii lolu jira bara. Looji maal filoltoo piraankiin godhu jirta jedhimi inni piraankiin godhu folitaatan jedhimi duraan. Ani isaa hojii wal quba qabu kun Hojii quba qabdu. waan takka illee Amma naaf tol marannee ati kameeraa dhoyse. anaas wal mari'ate Kaas Mahammad viidiyoon ijaa miti fola fuudhi viidiyoon ijaa keessa laali. Kaameeraan argitee jala fuudhi. kaameeraan ni Huccuu jira fuudhi huccuu fuudhi kun jala jirti laali. jala jirti ilaali taa'ee ni kijibamta taa'ee immoo ni kijibamta. Hayyaa eenyu kijibaan ilaalla hoggaa sana miti. Maal biraanki nama godhaamtee fi biraanki ta'e jira. Firaanki ta'u jirta Biraankii. firaanki sirrii ta'u jirta atis firaanki nu godhuu Nuti as quba qabna biraanki kan jedhamu. Isinitti hin ta'e miti. Atis firaanki nutis firaanki kamtu wal caala ta'inyaa si caala namni tokko nama sadiin falmuu hin danda'u namni lama falmuu hin Akkasii Ati amma kafalee cufuun kana kan gaafa kan sira qabe. dirqamaami ta'uu qabaa oha waan akkana kanaa kana yoo hin dalagee hin kafalanne maaliin kafaladhe? Addaatu alaadhis. Isa laalaadhis har'a na dalagatte dhis kafalattee jirta. Kafaladheetiin jira. Akkasii maammeetu ifuma kiyyaaf kaameeraa deessitin ifuma kiyyaaf isaanitti himee ifuma kiyyaaf itti garagalee piraankii addaa boombii dhoosu. Yaadif maanaa fiddee waan hundif maanaa kana jaakirratti anu Akkana deebise. irratti isuma irratti deebisee jechuudha. Baraanaa osoo akkana ta'e. Jararri irra kaayee biraanki kana jechaa mul'isee inni isin viidiyoo wayii wajji mara. Yoo nifin as bee Muhammad dhugaadhaan yaani mucoodaas as baasee mini amanaa kan mini shakkini sirri biraanki dalaga jeeti hamisha mijootee tukkaani. Karoora irraa kenni ismeeti. Ifumaaf mataa buusee mucaa nama arbachiiste walaayee. Laa bara dubbii sana deebisa waan dubbatu wallaalee bara. Calmaan jeewu. Maal alaaltaan? Si kaameeraa dhadhoo isa bilchisinaan jettu. Kaameeraa maaliif si dhoysan? Kaameeraa Dhalaa namni jaanii bar. Dhalaa dhoysuun beeku an kaameeraa an sheekha tamam. Dhalaa amanuun haraami miti. Haraami. Dhalaa amanuun haraami dhiisee. Dhalaa amanuun haraami miti wallaahi. Haraami miti kanatti baqaan hin balleessin. Namni ammas biraankii nuti nutis nu godhuu yaaddee jirta ati akka keetitti laakiin nuti biraankii taatee jirta homaa rakkoo. Milkaa'uun isin irra darbeessi. Yaani nutiif nuuf milkaa'ee takkuma akkuma ati dandeettee. Akkasii hordoftootaan maal jettan? Hordoftootaa fi kabajamtoota maammeetu. Like, subscribe, share godhaa. Mayyaatoo dhaamsa. Warra daawwattoota keetiif maal jettan? Galatooma. Akka maal nu godhan akka maal na godhan itti dhaamta. Isin ati faamu. Akka maal na godhan. Loon siraa kafala. Namni kijibamoo Dhalaa dhiisaa. Kolonee akkana kafalan beeka. Akkana siraa kafalan. Garuu kana arrabsanii akkana kabajanii. Dhalaas kabajanii isaa. Kana kabaja kabaja kabaja. Mucoon miskiina kabaja. Hayyee akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota maammeetu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu assalaamu alaikum baay'ee. Barakaatu. Eeyyuwaa.